Rabbi la in shakartum la aziidannakum jee waaniin isinii kanna irratti yoo na galantoonfattan isiniifin itti dabale jee qaallichaatiitu akka je'e je'an ani nan bifannee siituun qalbifannee je'e je'an eega dubbii haasawee fixee boodaayi ani nan bifannee siituun qalbifannee je'e je'an kanaafuu haasawaa olomaan armarraa isinii dhaamtu osoo isin jalan kunne olomaan gariin yogguunii fi darasaan majlisa dhuftu kiishni lukkuu isin wajjiin ni jiraayii jettee darasaa gaafatu hawsalaa je'anii hal ma'akumul hawsala kiishani qabdanii darasaa yogguu dura dhufte je'aniin olomaan gariin hawsalaa jechuun bakka lukkuun firii guyyaatti funaannattu bakka sanii jechuun isinis kiisha yoonii fi qabaattan bareedaadha jechuudha hawaasa keenya kanaafuu waa hunda dura rabbii keenya galatoonfannaa san booda mootummaa biyya kanaallee ni galatoonfannaa san booda shabaabaa fi shamarran warra waltajjii gaaddisa islaamaa tana kurfeeyse itti laffa'anii olomaa nama diin ufii yaamna je'anii armatti yaamanillee hedduu galatoonfannee du'aa'iillee isaan duwwallee isaanii gartee goona wanni dubbadhaa nuun je'aniis ilmiidha ilmii sadarkaa isiidha waan nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam amata 23 baratee barsiisuu ture ta amma gabbu'e ammuma gandatti himaa yeroo muraasa kanatti illee waa himnee fixuus hin dandeenyu ammoo tan nuti goonu sumsuma faa isinii kaa'uu ni dandeenya sumsuma sumsuma jechuun dhandhaarraa je'aniin ana biyya tanatti hin beeku waan je'aniin distiin takka yoo okkoteen takka yoo niifi irra gadi teeyse waan san akkam bilchaanne gartee isii godha rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkuma sheyni keenya na dura ayaata quraanaa bareeda kan jalqaba nabii keenya sallallahu alaihi wasallamii buufame iqraa bismi rabbika alladhii khalaqa ayaata 5 isaa goda gaara hiraa'a keessa jiru jibriiliin itti dhufee hadiisa bukaarii taraa 3 hacuucee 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 hin qara'u haayama hin qara'u jee taraa dudaa didee hacuucaa itti gadi lakkise waan hin qara'uun beeku je'eni ammaas hacuucee haaya maaliin qaraana himi kaa jennaan iqra'a kana qara'ii je'en kana boodaan amata 3 yogguunii fi taa'u kanatti aanee wanni buufame quraanarraa yaa ayyuhal muddathir qum fa'anzir yaan yogguu gaafa san gale khadiijaadhaan darsanarra guuraa darsanarra guuraa je'een qaayidaa yoo aadaan arabaa yogguu rifatan huccuu ijoollee jaartii tasaa waan mana keessa jiru darsaa humbula hunda narra garagalchaa je'a qaayidaa arabaatti dathiruunii dathiruunii yaa khadiija an sirraa du'uufin deema dafii darsanarra guurii je'een darsaas irra guurteetumaa jeje jaarsaan kilaafuu jettee rabbiin sin xiqqeessu abshiri ji'i jetteen akkamin beekte jennaan ati durattumaa'uu jetteen waaniin irra jaaladhee si heerumeen qaba jetteen ati keessummaadha guddifta miskiina moggaadha dhaabbatta waan biyya hin jirre shaam dhayxee naggada namaa fidda qaayidumattuu namni kafeetii kun hin xiqqaawu abshiri jetteen itti gashukkumte jechuun rifaatuu san itti gashukkumte yaa ayyuhal muddathir yaa ka darsanarra guuraa juutaa'uun naman baaftu qum je'een qum jechuun afaan arabaatti dhaabbadhuu jechuun በአማርኛ ቁም ማለት ምን ማለት ነው? እጂ ነው። ቁም jechuun durattiidha ummanni arabaa gizeenii fi dhufu san qumii tana laata qum dhaabbadhuu tana maal itti jenna jennaan dhabanii arabarraa ergisa gaafaa biyya najjaashiidhaan dhufan irraa liqeeyfatanii jaan qum Amaariffaadhatti qum jechuun maal jechuun dhaabbadhuu jechuun hundi nama keenyaa ni beeka qumiita durattiidha qum je'anii kanarra baratee jiraa jechuu qumi osoo qara'uudhaan hin ta'in. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لأمهاتنا أعني بي آية خديجة يا خديجة لا راحة لي بعد اليوم قم جتون أجي جنمي بقرآن غيستي اجلسي قرتني اجلسي نندف قم يجي أجمت الراجل يا أيها المدثر يا خصداتيتاو قم فأنذر خين مواهب جيه يا خديجة لا راحة لي بعد اليوم فالله عز وجل قد قال لكم كن ربي دجنان جاء رهان المبودة جارسان تبلي جتين خجلين جئنين ديما سني جارس قتلي جتين نلي ليجين جئ ونرها داين جرتو لذا كنافو علمين نبي كان صلى الله عليه وسلم تعلم العلم فريضة على كل مسلم وعلى كل مسلمة. علمي برجون إيرافي الأرض واجبا جاء أخرج ابن ماجه وصححه الشيخ الألباني رحمه الله. علمي صدركان سيدا بدون صلاة وتقوتا وتنا نمبرين يجيت ما نسيني أفرسيد في بقى خنا قال لك ما تدي ما سير خيسني دورك إيه علمي صلاة مالين صلاة سومن سوم ماليني سومن حجي قرتي ماليني قون نمني توكو انت لالتي فودك وندرتي يوغوني في فودن بود مالو جتني نمني انت لالتي اي ناتاتي يوغوجو وربي ردقني انت لتي سناخن ناجاني ماري وان جامتو تكخنني انت لغرتي دلا ارغتني فودتني اكا كتابني جوكا يوغو منفدتن ركع لما يربو فتني حركة الرخايتني اللهم إني أسألك خيرها يا ربي غاري سيتين سخدر غاري وان دلان وممتين سخدر حمتو سير راين سما غنفت حمتو دلان وممتين راين ستي مغنفت جاني دام سبيرا خايني سمبود خربي روتر كامفتا فودا سنة جانينك برمتي حقيقة وداجة قدر رئي تكالا قنمان نما يامان نمني فودا كئ كن فودا كتابني أكتي فودا جي خلووني يوهو خهوريتو رادري ميا يقودي امت بيرا جيسان اتناغتيسي الربي بسم الله بيرنجيرو مريم بيرنجيرو ركال لما بيرنجيرو وببهما في الربه بيچا خيهو مال وكاتانغا دامسي حرفين ألف جلته ألف لام تلين كجلة جان أرمون درتي حرفي أجيب تيتو كجلة نخوته كنا سلاني أما سلان أدوتي هاجم أدوة يكوني في أدوين خمبة تاتي سلانين تو إيه سر أركة من الكتاب والسنة ومن الفقه وغيره كتاب غيسة قد بنلال صلاة يوني في قبلان تبمي سلانين جير namni tokko osoo shahaadaan qabatin niin uduwata niin uduwadha yoo niin biyye boo'i fi lamfayin jennaan uduun hin ta'u dura shahaadaa ja'ii jennaan ilmiidha yogguu nii fi jaame qabrii keeysaan gaciisuu deem laata qabrii keeysatti maal na gaafatan amma isinii as taa'u hoon boo isin nama moo ganda keenya namumaa muufi boo ummanni taa'u kun isin nama namumaami laala akkana eeyin naman dhibdu qaallichaa biyya ituutti guuza kadhatee insha Allah ni dhufna ni dhufnaa tuulanii akkuma jiranii nafan guuzarraa qaallicharraa insha Allah isinirraan dhabini bakka isin hin argini haayaa je'een jaa ummanni ulamaa akka jaan galtee katabatte yoo ni bifeete nama waa afur beekee nama ofiin ja'a jaa yoo gurra rabbi sitti kan rabbiin quraana keessatti wa alqasama woo shahiije namni waa dhage'u nama qalbiidhaan bakka kana jiruu je yogguu waa itti himan nama waa afur beekee nama malee kaa waraabeeysa horiidha waan gaara galu takka takkaa bofa lafarra deemu jiru tokko wahuma takka talafa tanarra akkanuma taa'u jirtu takka yoo ayis afran tokkoffaarraa duraa eenyu biyya tana na fidee mataa yaaduudha namni ani nama ofiin jiru Namni ani nama ofiin jedhu eenyu biyya addunyaa tanarra na fidee? Awliyaa namaati moo moo jinniiti moo moo malaayikaadha moo moo ambiyootaan na fidee? Laa, joosar biyya tanarra nu gannaqe rabbal izza, rabbii tokkichaa duudaa addunyaa kanarra khaliifaa jee bakka isin buufadhee jee tokko galtee katabatte akkan irraanfanne ammaa sadara armuma keessa jirti ilmi. Inni lammeeysa akkanuma waa duuda addunyaa tanarratti hin naqamne. Karaan nuti irra deemaa dhufne kamii? Karaan nuti irra yaa'aa dhufne kamii? Rabbiin quraana bareedaa keessa gaaf tokko Salmaan Alfaarisii fi ummataatu ati gosatami ibal, atoo gosatami ibal. Salmaan Alfaarisiin caluma je'eetta sa'ati diqaalaadhaa gosan qabduu hii jedhanii Salmaan Alfaarisiidha. Yogguu namni hundinuu gosa lakkaawwatee galee, Salmaan ati maa ustaa jedhaniin, yoo diqaalaa taatees dhugaa nuu himi jedhaniin. Awoo, na gaafachuun keessanii sirriidha, waa diqaalaallee mi je'een, waa diqaalaallee miti, ani gosti tiyya tanatti asaantu biyyee lafaa tana je'een. Ta itti aantu gosa bari yogguuniifi tami gaadulla, gaadullaa keeysa hoo warra ibalu, ati gosa tami baabbile keeysa hoo takkanaati ta jaansan ka haaya tarraa achii nu himte gosa san keeysa hoo jaaniin. Bishaan yoonii fi namarra bu'e tokko ofirraa dhiqani jeen gosti tiyya ta lammada. Ogguu kana wallaahi numaa sirriirra hin jirre yaa Salmaan Alfaarisi, numaa sirriirra hin jirre. Rabbiin quraana bareedaa keessatti falyanzuri linsaanu mimma khuliqa, khuliqa mimma yundaafi yakhruju min bayni sulbi wattaraa'ib, bishaan dhiiraa fi dhalaa jiddurraa argamerra ilmi namaa uumame. Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu qad qaal: kayfa yatakabbaru al-insaan man kaana majraahu fi al-bawli marratayn. Ali ibn Abi Talib namni mana fincaanii keessa tar lama deeme akkami qaalee rabbii didee boone, qaraatii didee, salaata didee, ibaadaa didee jedhe. Awwalan kharaja jalqaba nutii kun ani si dura ejju kun mana fincaanii ka'aabboo kiyyaa keessa kara mana ummaa kiyyaa mana hormaa ta'isii tarkaanfadha. Achi keessa baatii 9 yoo turu achi keessaa'iin asii bahe jechuudha. Mana fincaanii keessa tar meeqaan deeme jechuudha. Ani kanaan deeme atiis ifumaan je'iga. Yogguu ani fi qubalaan yogguu kana tokko quba tokko namaan je'an kaani ufiin jechuu gaari. Yoonii fi isin warri arma dhuftan akkana gurguddummaan kun biyya tanarra taa'uu jiraattaniis gawaa isin hin beeku. Yoonii fi karaa kanaan malee dhalattaniis isinirraa fuunaa'uu dhalaadhaas. Akkuma keenyaan dhadhalatanii isini. Akkasuma walin dhibnu yoonii fi akkas taate walirraa fuudhanne. Inni sadee isaa kanu fide beeyne, karaa irra dhufne beeyne, maaliif dhufne dhaga. Amma ijoolleen gaaddisa islaamaa tun laffa'aniiti noolii nurraa baasanii ka ilmaan keenya keeysaa deemuun feen ka waata gariifillee nutillee deemuullee feen, nuti nagirumaan ijoollee tana barsiifanna teenyee ka jennu ka nama dubbiin galteef rabbi si haa godhu. Akkasii wajjiin mee kootaayii ijoollee biyyaa tanaaf madarasaa eenyuun hudhaafdanii jaaniin nu waama. Kanu fide eeguu beeyne, karaarra dhufne beeyne, maaliif dhufne, maaliif fidu addunyaa tanarra rabbiin nu fide. Wadaa eeguu yaaman wayii kurfeessanii yaamaniif. Wanni addunyaa tanarra dhufne wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Maaliin rabbi gabbartare yoo qaraatiin beeyne? Allahu akbar yoo ni jechuun beey, Allahu akbar rabbiin guddate jechuu afaan Oromooti. Bakka Allahu akbarii san rabbiin guddate ba Amaariffa ba Ingilish ba ayyi lugha laa yaqbalu Allah illaa bi hadhihi lafz. Yoo Allahu akbarii tanaan taate malee Ingiliffaa yoo jedhe, Faransaayii yoo jedhe, afaan eenyuti, afaan Keeniyaati yoo jette tokkoon sirraan qeebala. Yoo kam jette malee Allahu akbar rabbiin guddate tokkuma abarisiinu. Yoo faatiyaa kaatee afaan Oromootiin qaraa, afaan eenyuti yoo qaraate hin ta'u. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون ما أريد منهم. Uf nyaachisaan ja'u, wal nyaachisaan ja'u, nallee nyaachisaan ja'u. Anuma gabbaraa je anaatiitu rizqii isinii kanna. Wanni addunyaarra dhufneef maal? Dhageeyse? Bargaa gariin as taa'eeti booda laaqanni eeysaa ja'a. Taanis as teeyseetii hiraata booda maaliin godhe jettee hiraata hedanaa yaa. Khasaaraa guyyaa tokko ja'aniin kan. Khasaaraa guyyaa tokko. Yogguu arma jira laaqanaa fi barcaallee jalaa gala. Khayraataallee waan rabbi nu fatarsiisee fatarre ja'anii jalaa gala. Wanni arma dhufneef addunyaarra warri rabbiin nu fideef na quba qabaadhaa isiniin quba qabaadhaa hiije. Meeqa? Aboo meeqaan lakkaa? Sadi. Inni afree isaa inni afree isaa ka kanarra jabaati. Nuti yaa'aa jirra addunyaarra. Latarkabunna xabaqan an xabaq jaa rabbiin quraana keessa. Latarkabunna xabaqan an xabaq. Jalqaba bishaan turre. Yaabbii takkarraa yaabbii takka horu jirtani. Mee uf laalaa jaa rabbiin. Latarkabunna xabaqan an xabaq. Bishaan turre duraan. Bishaanirraa dhiiga ititaa ta'an. Dhiiga ititaarraa shilchoo ta'an. Shilchoorraa rimee ta'an. Rimeerraa lafa gadi buunee maqaa ijoollummaatiin moggaafama. Duraan miila afraniin lafarra deemna harkaan waliin. Kana booda rabbiin quduraa isaatiin lafaan ol kaase ka maqaa ijoollummaatiin waamama. San booda maqaa dardarummaatiin waamamne. San booda hoo maqaa qancarummaa yoo waatara nama amata 40 55 jiru. Takka ama 30 irraa hanga amata 55 nama jiru ni qancara jaaniin. Qancaraadhaami qancara jechuudha. Qancaraa jechuun nama xiqqaataa guddate tokko jechuudha. Kaayilii lafa fixee ol ka'e jechuudha. Qancaraa jechuun nama tokko hin jiru dheeraan akkanumatti aboo kana gowwaa dheeraa jaaniin. Kamaxaxaa ol deemee ol lafa fixee ol ka'e inni. Qancara jechuun nama amata 30 irraa hanga amata 40 kanaan qancara jaaniin. Inni itti aanu maqaan latarkabunna xabaqan an xabaqi manguddoo jechuudha. Amata 55 irraa takka amata 60 irraa fuudhamee hanga amata 100 jaarraa tokko jechuudha. Maqaan kanatti aanu ajuuzummaa yoo totorra'ummaa yoo na jala deemuu jiraate maqaa isheenii maqaa meeqa nuu lafa kaa'ee katabu jirta ugaa maaliin sii godhe. Katabdee bishaan irraa eegaltee barreessite. Zamana kana kaa ilmiinis xaasaan warqa jirutti galtee haa booda sheer goota achi deebiteeti. Anuma dura qabdee mata akkanaami ilmi ta sheekha ofii bira ta'anii kana irraa fuudhanii ilmiidhaaf. Lukkuun faranjiidhaa yoonii fi kaatee jalan naqee hin dhayxee khillee babbaniyatteen hin babban waan duraan kormaan harkatini. Ilmiis akkasa rabbi isin duraa hin godhin. Kanaaf maqaa hanga kanaan moggaafamne jechuudha. Maqaa bishaanii, maqaa dhiiga ititaa, maqaa shilchoodhaa, maqaa rimeehummaa, maqaa ijoollummaa, maqaa dardarummaa, maqaa qancarummaa, maqaa manguddummaa, maqaa totorra'ummaa. Habbaa sagaliin lakkaa'e. Sagalii moo sagalii miti? Galtee katabatta maal jettaan dabtara xinnaa sanirratti? Maal jettuun? Ajandaa sanirra barreessita galtee. Latarkabunna xabaqan waja'akumu nadhiir. Aboo arriin isinitti hin dhufne gaafa Oromoo yogguu maakmaaktu arriin keessummaa galan qabne jaanii. Arriin aboo ifiifuu keessummaa galan qabne bannan dhufe. Mee dardara kana laali yogguu arriin itti dhufe oo eessaan dhufte. Wahuma boodaa'uu galaafatamuu ni taa'u kana birraa buqqisa jalqaba taa'e. Hiya nuurul muslim kama akhrajahu fi sunan tirmidhi. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam arrii firraan buqqisina guyyaa qiyaamaan nama iftije. Aboo nuti yaa'u jirra inni afree isaa yaa'u jirra sa eessatti yaa'u jirra kana nama kana beekeetu ani dhalaa ofiin jaa ani dhiira ofiin jaa. Yohuu waaniin afraniin amma lakkaa'e kanan qabaatin laa farqa beynaka wa beyna albahaa'im kama qaala san albasri rahimahullah. الفرق بيننا وبين البهائم كتاب الله عز وجل. غراغرما نوفي لو ونجدو جيرو كتاب ربي بيخو قفجي ربي تي امنه وربي غدا يو غدو دجي لو ون قنقوني نياتن ها فدي وان جامل لولين ندفا بيدي خيچا تقاتي جرا naannoo nani taa'e sanitti torroocoo jedhanii gandi tokko jira. Magaalaa xiqqoo takkaas dhaabaa jedhanii jirti. Wadala magaalaa dhaabaati hiikate ganda torroocoo barbaadaa jedha. Ganda torroocoo harree dhaltuu malee hin jiru. Magaalaa dhaabaa wadala malee homaa hin jiru. Wadalli wadalaatu bakka san dhaltuu jiraani beeka jechuudha. Yoonii fi nuti nama jechuun tanuma taate nuuf harree jidduu garaagarummaa maaltu jira? وتكن جري يا حواسكي خلافو كلام رب العزة كان أبو منتي يكوني في أولديبي يو جارتين أفانا كانت أبدي جتة مالي عاش دم بكر عرفت دي والله شريك مغية دم من بيخواني أما قنا ولين ورار ساجئين مو برباد شريك كان جارتين من خيسا يكو أفان أبدي كانت تيسيو خنا ما عارفت جزيه هند كلام رب العزة يكون قرئين يتيس ربي هم كيدره akkanuma afaan tultee guute kan rabbii wal lolaati jechuudha. Jaartii danteessin mufachuun fee soddaadha kabajja kabajuullee hin bareeda rabbi izzaa kan keen kabaj. Siboo bishaan sanirraa jaartii eenyuun namaa tole ilmaan ati olii garee gaggalchitee akka ashiitaa dhungattu kan jaartii mallaa diimtuu irra keessee taraa dhibba dhungattu tan dullattii jettaan ummaa danteetachi teessu takkaatiitu gurbaan kan kee kun si dubbisaa jennaan wallahi osoo niif ilaal quluuta hooddaa kana ni gartaa miti jette ishee maqaa kiyya akka hooddaa kanaa godhanii osoo dura kaayani ittillee hin gufatu akkam jette naan jette yoo haatimumu osuma inni boontu boontu osuma iyyuu yeroo hin ba'uu baate dhiisaa jette kakana jaartii jaarsa harkattee mallaa akkana gara gaggalchitee dhungattu kana nama naa kanneetiitu jira if duwwa achi deebitee laalu if duwwa dubbiyyoo laalan beree korbeeysaatiitu reetii gurrarra as deemee hobobsinaan yaa korbeeysa wanni barbaadan duwwa jirti waraa jette wanni gurrarraa na iyyituuf hin jirtuu jette achi deebinee if duwwa eenyutiitu ni'imaa kana hunda nuu kanne yooniif ilaalle akkaan beree nama waa baratu rabbi isin haa taasisu nama waa baratu rabbi isin haa taasisu nama waa baratu rabbi isin haa taasisu. Sufyaan Sawrii rahimahullah man ahabba an yajlisa ma'a al-anbiyaa'i falyajlis ma'a al-ulamaa. Namni irra ambiyootaa wajjiin ta'a jechuu barbaadu teessuma sheekootiin jirtu dhaqee haa taa'uu jedhu. Arra bara ambiyootaa wajjiin oole akkanuma jechaa haa galuu jedhu. Akhii addunyaa imaamu Shaafii rahimahullah in ishtu yooniifiin kan jiraadhu taate la afqidu khubzata waahida biddeena tokkon dhabuu jedhe. Wa in mittu yooniifiin du'ees la afqidu thawba abyad wallahada alwaahid yoon jiraadhees abbu jadii takkaafi lahadiin dhabu tanaa jee wanni niif dhiftin kun jiruu je imaamu Shaafii. Yaa obboleeyyan kiyya kan islaamaa imaamu Shaafii rahimahullah hoggaa du'uu deemu salaatul leyli salaatee kafana duraan bitatee jira kafana gartee fudhatee dhungatee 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 labbayka allahumma labbayka labbayka allahumma labbayka thumma maata sheekhuna al-allaama. Kana booda imaamu Shaafii inni du'e jechuudha. Akii maalii akkas godhe ilmi tanaatiitu akkas godhe rabbi owwaadhe rabbi owwaadhe hangana jeetu maruuyin keessaa ba'e imaamu Shaafii. Sadarkaa kanarra maalii geessis ilmiitu geessi. Al-ilmu bimanzilati ra'si min al-jasad. Ilmiin sadarkaa mataan qaama namaarraa jirtu namaaf jirti. Al-ulamaa bimanzilati ra'si min al-jasad. Ulamaan sadarkaa mataan qaama namaatiif jiru namaaf jiru. Bukhaarii Muhammad ibnu Ismaa'iil rahimahullah guyyaa inni du'u sheekha tokko mana maan arge. Yogguu ruuyin keessaa baatu nabi sallallahu alaihi wasallam mana maan arge ماذا تنتظر يا رسول الله من ها هنا؟ أرماما ليغا جرت يا رجا ربي جنان أنتظر محمد ابن إسماعيل محمد ilma إسماعيلين أرمي أجي أزديم جرا إيبو جرا نانجي أجي فخرجت من بيتي خيتي منافيقا خرا من بخاري فيقا دكي يقوني فينا من دكي يقوسن ندرد أجي إمام بخاري خاني يقوني في أولا قبري نسات باتي تك أرغان كانت الرايات ما الذي أطيب قبر محمد بن إسماعيل قبري بخاري لا مالي كسي أرغيس روي نبي محمد صلى الله عليه وسلم روي بخاري لا يقو خيسا فورمتو نبي محمد صلى الله عليه وسلم سمته مالتو أكس قد علمي دا أكس قد كناف العالم بمنزلة الشمس من الدنيا عالمني نمني علمي برته صدركا أدون تن الدنيا نافجر تجراجا صدركا أدون الدنيا نافجر تجراجا أما أدون تيقوني في سنته مالي النص نفجر مالي النص نفجر دكانان نفجر أو العالم بمنزلة العين الجارية في القرية عالمني صدركا مدة إلى لجا غند خيسانا ما يا أوتيجي خنم نجي زيهم دلك إيه ورابطوجي عالمني صدركا إسوانا غنك إمامومت نمني تقوخي نما شيخاتي بدخكنا يقوني في جين قرآن الرب سيه بدلا نمني سن قرآن الرب سنة من الرب سنة أكمل الجنة إنما يخشى الله من عباده علماء رب قرآن خيست خنسو داتو بر علماء جي علماء جي كنت لفظ ما قرآن آسر ودا جيسني بيانا دا جيسني نما عالما وفي الرأيغل سميسا في الرأيغل كنافو صدركان علمي تاك لام سدي أصوني في جنة أكن لك أصوني في وأنا الدنيا تنفاها وأنا الدنيا جاء مغان ربي النبي كان صلى الله عليه وسلم ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به ولا تنظر إن جنة ولا تمدن تفسيري تمدن هما ونتكت أكن لالني خطوبي أو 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 تكمل الشغل لا أكنتي جلالته نمنمان كن يقول جلالته بما إذا كانت نلال تخجون جرو فوقي لالته تمال لالته ورشة لالته أو أو ملال لال ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به وانين جندك كان كان أكن جتي جتي عبد الله لنجي ربي سبحانه وتعالى سيقوا كان يجو ولا تمدن عينيك خفراش سيقونو خجاني النبي كان صلى الله عليه وسلم فراشا برباد قاعد سجلان تاو جرا براين ديمو ديمو يبوني فيو المخي سين أبو مخاي حراشين كنافني حراشين حراشي يبو ولنك أني ولين قتل حقوني في كنافني سنجيسي خمدوان خمدوان حجيسو لهم مخي جدون حجيسو لوني akka itti beeytanii kana haya akkuma isin itti beeytanii kana haciisun dhawan siin qaraa'isa ilmi hayyummaa wajjii rabbi si haa kannu kanuma ejju sana langaa ka'u godhanii dhawan maaliif jennaan ka'ee deemaan sababa keettiin dhawame hay je'ee harkisee deemaan yooniifi haciisu dhawoo wallaala irraa ciisu jira achuma gangalatee harqoota uu caccabsa jechuudha. Walaa tamuddanna aynayka jee nabiin keenya eeguunu jala garafamu sababa keenya dhawame malee isaa miti hubadhu kanatti sababa keenyatti ijaan ol jettee laalin si jiraa bannaa dhiisi akkanuma ijaa yogguu waan addunyaa makiinaa gaarii takka awoo anoo awoo anoo namaafillee dhukkubni hisdii rabbi nu keessa kaa'e waa sadiin siidhaan waan ibiliis ittiin jannatarraa ba'e ربي براسمي الرابع وانا بان كان يأتي آدم جنة الرابع وانا اتي قابلين ابدخي سوارين سدين سيدا أساس المعصية ثلاثة بأردني إلى سدي مددني إلى سدي لا تخرج ونادي ثلاثة سدين كان الرمبات إسين سدين أولا الكبر Jalqabni boona waan jaamu jechu. Haythu khalaqa Allahu azza wa jalla aabaana. Yeroo abbaa keenya Aadam uumee sujuudiif je'u hin dhaqqabuu jeen. Aboo arruma boonte moo asuma dura akkana jennaan arrumaan boone jeen. Mee waan diddeebiisna hime kaa yaa Ibliisoo jenna yaa Abdalaaris mee waan diddeef natti hime kaa jennaan ani ibiddarraa uumtee qaallicha horofarraa uumtee silaa ibiddaan namaa ifa gaafa kiyyaamaa jedhan ana jiyyin jeen sujuudaaf jette kanaafiin hin dhaqqabne jeen. Haaya gaa namni boone na fakkaate jannata keessan ta'u wuxaa jeen takka bahi jeen hin bahu jeen. Haaya maal ilmaan qaallicha kanaarraa hanga qooda naa qooddu hin bahu jeen. Kanuma gaa jeen ee jeen. Haaya deem sii fi nama si jala deemees jahannamiin hin guutaa jeen. Wallaahi jeen jireenya keetiin kakadhe bitaan ittiin dhuf mirgaan ittiin dhuf duraan ittiin dhuf hudduu duwwaan ittiin dhufa walaa tajidu aktarahum shaakiriin kamaa fi suurati al-A'raaf. Hedduu isaanii ka qaalii kee godhu ka quraana qara'u hin gartu jeen. Walaa tajidu aktarahum nama ilmii qara'u eega addunyumaa fiigu hin agartuu jeen. Rabbiin gizeessan as gubbaadhaa fi jala kana afaan qabee jee tafsiir Abdallaa ilma Abbaas. Gubbaan bakka rahmanni Rabbii itti irraa gadiin dhufu jalli bakka itti rahmata Rabbii san oliin deebif bakka kana Rabbiin qabee jee boona wanni ja'amu jannata nama hongees laa yadkhulul janna man kaana fi qalbii mithqaalu dharra min al-kibr. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam namni hamma mixii diimtuu takka boonni qalbii isaa keessa jiru jannatan seenuu jaa. Qiila yaa rasuula Allah yaa ergaa Rabbii inna rajula yuhibbu an yakuuna thawbu hasan huccuun isaa bareedduu ta'uu jaallata wa na'lu hasan kopheen isaatis waan bareedduu ta'uu jaallata akkamuma taana jedhaniin. Hogguu kana boona jechuun kanaa mije. Boona jechuun qamxu naas.